Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya, akkamiin nagaa fayyaadha? Shama harka fuune. Har'a waan ajaa'ibaatiin isin harkaa qaba. Akka beektanitti nu hundinuu amma dhukkuba feeros koroonaatiif jecha mana gallee namuu mana taa'aa jira jechuun, sii mana taa'u akkaataa itti maallaqa argachuu dandeessu qoftiin wanni si barbaachisaa intarneetaa fi bilbila harkaa qabaachuu qofaatiitu si barbaachisaa jechuudha. Kun hoo nama hunda biratti waan salphaa ta'eef jecha itti as dhihee dhahaadhaa, waan inni isinii galakkisu nallee hordofaa, nallee caqasaa isiniin jechuu barbaade jechuudha. Itti aansee hunoo asirraahi gabbuufachuu dandeessanii jechuudha. Akkana gootanii Play Store seettanii katabdanii, san booda akkana gootanii gabbuufachuu. Appilikeeshina kana maqaan isaa Clip Claps jedhama. San duratti hordoftoota keenya, wanni dhiifama hojii isin gaafachuuf, subscribe fi like fi sharing hin irraanfatina. Itti aanee akkana seentaa jechuun gu seentee siif as baasaa jechuun, yoo Facebooka qabaatte, yoo emaila qabaatte, eessatti connect godhuu feetaa siin jechuu barbaada. Ani amma waan inni Facebooka qabu waan fayyadamuuf Facebookaan ittiin asiis follow gootaa jechuun, allow gootaa jechuun. Itti aansee akkanatti si as baasaa jechuun. Hogguu si as baase, hordoftoota keenya, waan inni amma dura ani gabbuufadhee jiruuf jecha isin akkana gabbuufattanii, kunoo credit'iinis kana $2.10 jechuudha. Isin ammoo wanni takkittiin isin barbaachisu viidiyoo kana laaltan, san booda line'iin jalaa kun akkanatti sararri jalaa kun deemee deemee ka amma 55 jedhu kun deemee deemee guutama. Isin qoftiin viidiyooma kana akkanatti daawwachaa deemtanii jechuudha. Waan biraa takka illee isin irraa hin barbaachisu jechuudha hanga guutamutti. Sida, Ah! I'm gonna wreck I wanted to do it. Kun akkanatti isinii guutama. Kun ammoo guutamee jira jechuudha. Hogguu guutame kana, kun hogguu akkana guutame as xuuxaa, kun ammoo san guutame asitti quxuree takka baate, kun kana ka open jedhu kana, ka quxureen takka irra jirtu kana tuqattaa jechuudha. Kana hogguu tuqatte, sanduuqa kana tuqatte. Sanduuqa kana keessaa 300 ba'e, 300n san 200n duraan qabnu keessatti 500 ta'e jechuudha. Ammaas lamada deebiteetuma bakka viidiyoo kana deebitee viidiyoo laalta, sararri jalaa kana wajji gartan taate deemu jira jechuudha. Akkanumatti deemaa jechuudha. Akkanumatti deemaa. Obboleeyyan kiyya, akka laaltanii gartanitti deemu jira jechuudha. Viidiyoon hundinuu akkanatti ni dalagaa jechuudha. Oduma dalaguu line'iin jalaa kun ni deema. Lamada ammaasii wanni inni isin himuu barbaade, ka amma 550 gubbarra jiru kana akkaataa itti isaanti jijjiirratanii maallaqa doolaara jijjiirratan jechuun, akkanatti kana tuuxaa jechuun. San booda change cash jedhu kana tuuxa. Kana booda amma 550n hoggu 1000 ta'e saantii takkatti asitti isinii jijjiiraa jechuudha. Eega jijjiirratan booda maallaqa dabarsitanii san waan line'ii lammaffaa kaniin isinii as galakkisuufin isinii garsiisaa jechuudha. Amma kun $2.16 ja'a jechuudha. Buufachuun hin danda'a jechuudha. Naa fayyamamaa jechuudha buufachuuf. Kanaaf isin amma akkanumatti viidiyoo odoo laaltaniiti, kun amma viidiyoon kunis deemu jira, line'iin jalaan kun deemu jirani, mee wajjumaan hordofna, haa guutamu kunilleeni. Kun hanga 1000 guutuu akkanatti kun amma as tuqe, san booda kun as tuqe, 1000 san guutuuf kun amma 1000 guutee jechuudha. 1000 kana amma sani jijjiira, maallaqa jijjiirrachuuf as tuqxaa jechuudha. Ol deemtee akkanatti more ka jiru kana, more ka jiru kana tuqxaa jechuudha. San booda cash exchange ka jiru kana tuqxaa jechuudha. San booda ka jalaa kana exchange ka jiru kana tuqxaa jechuudha. 1000 kunoo saantii waan saantiima takkatti akka isinii jijjiiru akkana tuqxaa jechuudha. Hogguu kana tuute dan jechaa jechuudha. Duraan huna lalama humni san deeme $2.11 qabnaa jechuudha. Akka isin hubattanii yaala. Galatooma.